Lammii qaroome horachuu fi dhaloota eenyummaa isaa beekumuuf hojii hojjetameen magaalota Finfinnee fi Dirree Dhawaa akkasuma naannolee ollaa Oromiyaa ta'an keessatti hojiin gaariin hojjetamuun ibsame. Hojii gaggaarii gama kanaan hojjetame irratti biiroon koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa kennira. Haaluma kanaan manneen barnootaa magaalaa Finfinnee 105 ta'an keessatti barattoonni 50 caalan afaan Oromootiin barachaa jiraachuu eeruun walitti dhufeenya naannolee Cimsuufis naannolee Beenishaangul Gumuzitti manneen barnootaa 23 keessatti barnoonni afaan Oromootiin kennamaa jiraachuu hoogganaan biiroo koominikeeshinii naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa ibsa kennaniin eeran. Walitti dhufeenya hawaasaa dagaagsuudhaaf, obbolummaa lafa qabsiisuudhaaf manneen barnootaa 23 naannoo Beenishaangul keessatti afaan Oromoon barsiisuu irratti argamu. Gaambeellaa keessattis sochii wal fakkaatu taasifamaa jiraachaa. Sirna gadaa uummanni Oromoo kalaqee addunyaaf gumaachee dhaloonni akka irraa baratu sirna barnootaa keessa galchuun guutuu Oromiyaa naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo fi magaalota Finfinnee fi Dirree Dhawaatti kennamaa jiraachuu obbo Haayiluun ibsa isaaniitiin eeran. Falaasama uummaticha akka baratan dhalootaa dhalootatti immoo bifa jaarmiyaa qabatee akka darbuu danda'u sirna barnootaa tokko taasisee kutaa 1-8 kennaa jiraachaadha. Manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa babal'isuuf hojii xiyyeeffannootiin hojjetameenis manneen barnootaa ifa boruu 100 birrii biiliyoona 5.4 ijaaruuf karoorfamee 93 xumuramuun tajaajila kennaa jiraachuun himame. Manneen barnootaa ifa boruu bultii addaa 7 keessattis barattoonni afaanota biyya keessaan cinatti afaanota sadarkaa addunyaatti dubbatamaniin akka baratanis himameera. Qarshii biiliyoona 5.4 hojjetee piroojektoota kana xumuree hojii keessatti galchee jira. Piroojektoota manneen barnootaa ifa boruu sadarkaa lammaffaa 100 keessa 93 xumuramanii hojii baruu fi barsiisuu keessatti kan seenan yoo ta'u, manneen barnootaa 7 immoo sadarkaa xumuraa irratti argamu jechuudha. Kana malees mana barnootaa bu'uura boruu 3,000 ijaaruuf karoorfame manni barnootaa 2,216 ijaarameera jedhame. Kunis hirmaannaa uummataa birrii biiliyoona 13.5 ta'uun himuun milkaa'ina isaatiif hirmaannaan hawaasaa ga'ee guddaa akka qabus eerameera. Walgeettii barnootaa guddisuuf yeroo ammaa xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraatus hojiin baruu fi barsiisuu akka yaadametti akka hin gaggeeffamne humni shiroor keessaa abaa oshanee danqaa ta'aa jiraachuu hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa eeran. Oromiyaa keessatti manneen barnootaa 163 garee kanaan yoo barbadaa'u manneen barnootaa 750 ijaarratti immoo saamichii fi mancaatiin qaqqabuun himame. Naannoo Oromiyaa keessatti shaneen mana barnootaa 163 guutummaa guutumatti barbadeessee jira. Kun farrummaa humna shoroor keessaa shanee kan agarsiisu yoo ta'u manneen barnootaa 756 keessaa immoo qabeenya saamuudhaan, kitaaba gubuudhaan, kompiitaroota caccabsuudhaan badii dhaloota irratti dhiifama hin qabne dhaloota irratti raawwatee jira. Sababa kanaan barattoonni 3,000 fi 25,000 barnoota isaanii adda kutanii kan jiran yoo ta'u, barsiisonni 5,000 fi 227 hojii dhaabaniiru jedhan ibsa kennaniin. Gocha kanaan hawaasa barnootaa irra miidhaan qaqqabuu fi yeroo ammaa uummannis gocha garee kanaa saaxiluun mootummaa waliin dhaabbachaa jiraachuu isaas obbo Haayiluun dubbatan. Dargaggoonni garee kanatti makamanii turan harka kennachaa jiraachuu fi ammallee mootummaan waamicha dhiyeessuu isaas eeraniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa dargaggoota humna shoroor keessaa kan otoo hin hubatin itti makamaniif karaa nagaan harka isaanii akka kennan kaleessa ibsa baaseen beeksisee jira. Ammas isuma cimsuu barbaanna jechuudha. Kanaaf humni kun tarkaanfiin jajjabaan irratti fudhatamaa jira. Bakka baay'eetti bittinnaa'eera. Humni bittinnaa'e sun immoo karaa garuu barbaada. Akkaataa inni galuu